Jirra jirtoo hordoftoota kiyyaa nagaa qabduu nagaa kooti baga jiraattan isinin jedha har'a akkaataa itti yuutuubii banatan isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf namoonni biraa yookiin namoonni araboonni isinii banuu danda'u yookiin immoo namoonni tokko namni hundi iimeelii mataasaa waan hin bananneef yeroo silkii addisii bittattan namoonni biraa isiniif banuu danda'u. Isaan immoo yookiin iimeelii paaswordii iimeelii isaa isiniif laachuu yookiin immoo irraanfachuu dandeessu jechuudha. Haala kana keessatti jechuudha akkaataa itti yuutuubii haaraa iimeelii haaraa fi paaswordii haaraa uummattanii itti fayyadamtan yuutuubii banattanii guddifattanii maallaqa irraa argachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Amma dhumaatti na waliin turaa isiniin jedha. Haala kanaan jechuudha warroonni yuutuubii iimeelii hin beeknee fi warroonni paaswordii isaa hin beekne erga haala kana yuutuubii keessa seennee kunoo piroofilii mataa dura jechuudha gama ni mul'atti jedhee yaada achi xuqnaa jechuudha. Erga haala kanaan xuqnee booda add akkaawunti kan jedhu kana xuqnaa jechuudha. Obsaan eeggadhaa jechuudha. Nuti amma yuutuubii haddisii banuu jirra jechuudha. Yuutuubii haddisii banuu barbaanna. Iddoo kanatti lakkoofsa nu gaafata iddoo kana dhiisna jechuudha. Awwa barbaannetti gashannee next kan jettu kana xuqnaa jechuudha gajjallaadha. Erga haala kanaan xuqnee booda addisii waan banuu barbaanneef jechuudha. Iddoo kanatti create account kan jedhu kana xuqnaa. Iddoo san for myself kan jedhu kana xuqnaa jechuudha. Kunoo isinitti mul'atu jedhee yaada. Ingiliffaa amma tokko sirreessee dubbisuu hin beeku. Erga haala kanaan nu fidee kunoo first name kan jedhu kana iddoo kanatti maqaa nu gaafata. Iddoo kanatti immoo maqaa abbaa nu gaafata jechuudha. Fakkeenyaaf maqaa itti gashaan amma Oromoo Tubee. Erga haala kanaan itti gashee next kan jedhu kana xuqnaa jechuudha. Kunoo gara gadi erga maqaa keenyatti guuttannee booda erga haala kanaan nu fidee guyyaa dhalootaa day month ji'oota dhalootaa fi years bara dhalootaa nu fidaa jechuudha. Iddoo kanatti guyyaa dhaloota keenya akkuma ta'etti guunnaa jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaa 6 jedha. Iddoo kanatti month ji'oota keessa dhalatanii Jaanuwaarii jedha. Iddoo kanatti years bara dhaloota jedha. Akka lakkoofsa faranjiitti guuttachuu qabna. 1995 yoo jenne iddoo kanatti immoo saala nu gaafata jechuudha. Generaal kan jedhu kana jechuudha. Haala kanarra gaxuunee yoo dhiira taane maal jennaa yoo dubara taane immoo faamil jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf mihan haala kanaan ergatti guuttannee guyyaa dhalootaa ji'a dhalootaa bara dhalootaa saala jechuudha. Isaan booda next kana xuqnaa jechuudha. Erga haala kanaan nu fide kunoo iimeelii iddoo kanatti nu fidaa jechuudha. Iimeelii nuti banachuu barbaanne sanaa jechuudha. Iddoo kanatti Oromoo Tubee H9 gmail.com kan jedhu kana lammaffaa irrattis akkasuma jechuudha. Nuti amma as keessaa tokkoffaaf lammaffaa kanarraa jechuudha. Tokko filannee jechuudha. Asirratti rukunnaa jechuudha. Akka hin dagannetti jechuudha. Iimeelii jechuudha. Iimeelii fi paaswordii dagachuu hin qabnu jechuudha. Isa kana iskiriit godhannee yookiin immoo qabannee ol kaawwachuudha. Tokko jechuudha as keessaa jechuudha. 3 osoo hin taane isa 2 jira gararraa jechuudha. Kun Oromoo Tubee 25 jedhee 49 jedhee akkasittiin haala kanaan itoo nu fiduu jechuudha. Tokko as keessaa filannee jechuudha. Nuti immoo sammuutti qabachuu qabna jechuudha. Haala kanaan erga nu fidee irra xuqnaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma isa gadii kana utoo filadhee isa gadii jechuudha. Erga haala kanaan itti tuqannee booda next kana xuqnaa jechuudha. Next kunoo in mul'ata jedhee yaada. Next xuqnaa. Kunoo jechuudha. Amma immoo paaswordii haaraa itti galfachuuf jechuudha. Paaswordii hin daganne lakkoofsaa fi number and symbol kan jedhu lakkoofsaa fi
qubee fi lakkoofsa jechuudha. Haala hin daganneen jechuudha. Fakkeenyaaf akkaataa nuti dagachuu hin dandeenyeen qabachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf kan amma paaswoordiitti galchachuu hin danda'a. Oromoo. Kunoo jechuun Oromoo jedhee 1 2 3 jedhee baneen jira jechuudha. Kana dagachuun qabu jechuudha paaswoordii kana jechuudha. Iimeelii kootii fi paaswoordii koo dagachuun qabu. Kunoo haala kanaan yuutuubii nuti bananne nuu baasaa jechuudha. Fakkeenyaaf afaan Oromoo tubee jedhee waan banadheef qubee oo kunoo iddoo kanatti piroofilii kooranaaf kaa'ee jira jechuudha. Fakkeenyaaf mee piroofilii san jala xuqnee ilaallu addisii waan banneef jechuudha. Erga qubee oo kanarra gaxuunee jechuudha. Haala kanaan nu fida maqaan kiyya kunoo Oromoo tubee jedhee waan banadheef nu fida. Mee piroofilii kana keessa seennee ilaallu. Iddoo kana seenuudhaaf piroofilii kana jala jechuudha. UR channel kan jedhu kana xuqnaa jechuudha. Kunoo isinitti mul'ata jedhee yaada. Kunoo jechuudha haala kanaan kunoo nu banaa jechuudha. Kunoo maqaa koo Oromoo tubee jedhee jira. Iddoo kanatti homaa hin gadhiifnee viidiyoon 0dha. Subscription 0dha jechuudha. Haala kanaan erga nuu fidee maqaa jijjiirrachuuf immoo jechuudha. Kunoo jechuudha iddoo qalama kana xuqnee jechuudha. Kunoo maqaan koo iddoo kanarra waan jiruuf Oromoo tubee jedhee iddoo kanarra xuqnee haala kanaan maqaa kana irraa balleessinee jechuudha. Waan barbaannetti jijjiirrachuu ni dandeenya jechuudha. Anamma Oromoo tubee jedhee waan banadhe dhiisee fi haala kanaan okay jennee jijjiirrachuu yoo feene kan jalqaba bananne yoo feene immoo jijjiirrachuu dandeenya jechuudha. Inni lammaffaa qalamni kun immoo jechuudha. Waanuma tokko piroofilii jalatti barreeffachuu yoo barbaadan jechuudha. Fakkeenyaaf baga nagaan gara yuutuubii koo dhuftan. Yuutuubii koo dhuftan. Jennee haala kanaan katabannee jechuudha. Okay jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf piroofilii jijjiirrachuu barbaanne immoo as gubbaa xuqnee suura waan barbaannerra godhannee jijjiirrachuu ni dandeenya. Kovorii iddoo kana xuqnee piroofilii iddoo kana xuqnee jijjiirrachuu dandeenya. Kunoo jechuudha maqaan iddoo kanaa kan jalatti barreeffannee mee duubatti deebinee haa ilaallu. Kunoo jechuudha maqaan koo kan jira baga nagaan dhuftan baga nagaan gara yuutuubii koo dhuftan kan jedhu kun katabamee jira. Haala kanaan jechuudha yuutuubii banannee itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Haala itti fayyadamne haala kanaan erga banannee booda jechuudha. Yeroo yuutuubii maxxansuu barbaannu jechuudha. Yoo viidiyoo yuutuubii irratti maxxansuu barbaannu iddoo pilaas kana xuqnaa jechuudha. Isinitti mul'ate yaadaa gara gadi jechuudha. Haala iddoo pilaasii kana xuqnee kaanee upload viidiyoo kan jedhu kana xuqnee kunoo jechuudha. Story jedha, upload viidiyoo jedha, go live jedha. Live aga subscription 1,000 ga'utti isinin seessisu waan ta'eef viidiyoo waa tokko maxxansuu yoo barbaadan iddoo kana irratti story viidiyoo daqiiqaa 60 gadi jechuudha. Sekeendii 60 gadi. Kana iddoo kanatti immoo viidiyoo maxxansuu viidiyoo waa tokko maxxansuu barbaadan asirra xuxxanii yeroo asirra xuxxan gara galarii keessanii isin geessa waan ta'eef asirra xuxxanii viidiyoo maxxansuu ni dandeessu isiniin jedha. Galatoomaa yuutuubiin kun jechuudha. Warroota namni isiniif banee faa iimeelii isin dagattan hin beekne paaswoordii isaa kan hin beekne fidha. Kanaaf akka irraa barattan abdiin qaba. Warroonni hin beekne galatoomaa yuutuubii koo laayik godhaa. Warroonni haaraan subscribe godhaa. Galatoomaa.